Maal ani beeku, wallaahi hin turte isiin akka sila nuti galata hunda goonee fi san hunda wallaalte. Haa jamulaa dhiisee jira bara jechuun duran dubbannee dubbitu nama ammallee warra nama tuttuqantu jira, beektaa? Warra ammallee warra dura biyyaa baaftan, akkuma biyyaa baaftan gara biyyaa gashaa kan akkana godhaa fi warra jira, sanumaaf xiqqoosi. Jiraami akka waan namni waa wahii yookaan walumaa gala hojiin namaa tun guutuun shira namaa fakkaatu jira bara. Warra gaafa sanatti aanee isii miidhamtee fuudha sun amma mee isii yaabatattee isii wajji amma kun obboleettiin isii agartee jirti maal akka taate. Inni gaafa sana intala sana oliiga oofaa oliiga sochoose amma itti gaafatamummaa santu fudhataa jechuudha. Okay? Kanaafuyyuu dhugaa Rabbiin dhugaa namaa hin balleessin, wallaahi dhugaa namaa Rabbiin balleessin. Takkaa uffata isiin uffatte keessaa uffanni yoo 4000, okay, takkaa is malee uffannee hin beeknu, uffata dirribii dirribiidhaan, wallaahi aziim, wallaahi wallaahi. Mee waa isinitti himu, uqsum billaahi wa rabbul kaabaa, mucayyoon tun gaafa Sumaalee kaatu mattaawaqaa gandaa hin qabdu. Mattaawaqaa gandaa kan eenyummaa kan biyyaa isa hin qabdu. Mattaawaqaa gandaa baasuuf, mattaawaqaa gandaa hin qabu jechuu baasuuf birrii Itoophiyaa 5,000 ergeef, akka waan ofii dhalchee kanatti jechuu dirqama natti ta'e. Okay. Waraqaa dhalootaatiif mattaawaqaa obboleessa isii dubbisee baasiif jedheeni 5,000 itti ergee baasisiiseef. Gaafa achirraa basaasa wanna maanoo lassaan ol kaatu doolaara meeqa isaa, $300 moo 200 ergineef. Gaafa biyya gabbuute, eegasiin gabbuute booda san fixxee akka turnaan mattaawaqaan qabu inni mattaawaqaa gandaa fi waraqaa dhalootaa baafneef. Eega baafneef hoo gaafa achi ol deemtu loonii karaa 5,000 ergeef. Gaafa Finfinnee dhuftoo mee dhiisa, baaspoorri meeqarraa baaspoora keessaa mee mee jireenyu isii san keessa hanga Dubaay san keessa namni mee maatiin wayii waan wayii ka isii qarqaaree haa jiraatu, maatiin isii namoonni isii qarqaaran jira haa galatooman. Isinii galee akkasitti san hunda nuti Finfinnee kana gaafa dhufte bar gaafa dhufte akkasiin dhufte amma jechuun normal mullee jechuun akkuma tokko waan namaa haasa'uu osoo hin taane dhugaa dubbachuun waan tokko gaafa dubbiin haasa'uu barbaachisoo haasayan homaa rakkoo miti. Akkamii gaafa isiin dhufte maal uffattee dhufte, haala kamiin dhufte? Okay, no, hin dubbatinii miti. Maaliif dubbadha beektanii? Akka waan namni yookaan duraan mucayyoo tana isii miidhatti warri yookaan haasa'u jira, beektanii? Akka waan namni isii miidhatti warri haasa'u jira, yookaan nuti isii miinee wayitti yookaan waa wayii wanti warri haasa'u jira jechuu sanii fi bara malee waan biraatti fi miti. Isiin amma mee wallaahi al-aziim rabbul kaaba Finfinnee sanitti yoo gad xiqqaate wanni isitti bee waan silaa hagana hin je'amne beekaa. Baasboora malee baasboora ashokkaa jechuun warra Finfinnee keessaa namni hin beeku, eessarraa isitti guutan akka itti baa fudhattuu ni beekan. Warra gaafsan wallaalee akka waan nuti isii miinetti akkuma dhayxeen osoo achi hin ka'in mindaan isii birrii 1,000 mana Oromoo hojjetti, uffata ijoollee jayyoon tun liivii irra teessee liivii gubbaa waan feetaa hojjettu, liivii haasaa uffata haa gurgurtuu jennee wal mariisifnee Maryam waraqaa hojjechiiftee fi waa hunda gootee fi fiddee bira keessittee. Aboo ammallee wanni kun waan Rabbii kana hin beekan, akkuma isiin baatii fitte mindaa isii birrii 1,000 kenni jenneen birrii 1,000 kenniteefi. Okay, kabajaadha, waa hunda fataa jettee isin jiraataa jirtu. Asii immoo akka waan nam amma soo seechitti suuqii banatte, eenyu suuqii isii irraa bita? Eenyu irraa bita? Osoo waan feete baratte eenyutu isii irraa bita? Namni isii irraa bitu hin jiru. Maaliifuu galata hin beektu jechuudha. Yoo gantummaa deeman ijoollee argee Harargee kaa Harargee kaa Harargee maaltu iyyuu jiraata Dubaay keessa hin jirtu. Harargeen Dubaay keessa Suudii miti Dubaay. Arsii fi Jimmaa qofa, nan biraa hin jiru. Namni sila kana beeku eenyutu waan takka irraa bitu takka ta'e si irraa bita. Shaadaan isiin qabdu biyya san keessa dalaguu yoo mana arabaa oltu seente qarshii kumaan dalagatte alatti suuqa dalaguu gonkumaa hin dandeettu namni irraa bitu tokkollee hin jiru. Wallaahi namni takka isii irraa hin bitu. Ammallee warri du'a jala deemee walii gad ashqaabataa tun takka irraa hin bitu namni dhugaa beeku jechuudha. Because nama jechuun nama namuma namaa beeku. Nama safe nama akka hewaana jecha namatti olii gad deemu akka hin jiraame akka farda wannaatti kaanii akkamatti olii lugaama. Walumaa galatti rabbi rabbi nama kamuu rakkisin keessattuu biyya namaatti nama rakkisin garuu namni osoo harkarraa waa qabu rakkatu si aarsa baay'ee tokko si aarsa carraa hojii osoo harkaa qabdu warroota agartee osoo dalaguu danda'u rakkatu si aarsa. Yoo gaaf sana yookaan waa wahiitti if goone san rabbitu beeka akkaataan isiin isin amma namoonni hedduun hin beektan amma isin Sumaale dhufte Dubaay deemte akkasii miti dubbiin baay'ee process hedduu waa hedduu jira amma akka silaatan sanii miti. Galatoon. Akkanumatti namni achi Sumaale dhufe akkamatti achi deeme akkasii miti bakka waa hedduu jira si galee. Waa meeqa osoo namni waa osoo waa meeqa ofirratti fudhannee waa meeqa wannaa goone keessattuu ani baay'ee isii baay'eetti miidhame wallaahi. Wallaahi baay'eetti miidhame. Wallaahi laziin baay'eetti miidhame rabbul kaaba. Baay'ee tokkotti miidhame. Amaloota isii irra gaafa namni agartee isii jibban isii bar obboleettiin garaa isii obboleettii gaafa dhuftu Finfinnee dhuftu obboleettii jira bar obboleettiin Finfinnee jirti furii furii jiraatti obboleettii bira geessanii obboleettii laalleen jechuun yayyoon tun xiqqoo liivii haasawuu bar haasaa guddiftii osoo xiqqoo isii narraa siisite naan jette wallaahi laziim mana hoteela qabnee fi ganama waan barbaadde nyaadhu galgala waan barbaadde nyaadhu laaqana waan barbaadde nyaadhu sa'aatii 24 shabakaa guutee fi hoteela galaa turte bar akka fataa itti akka akka jechuun akka daazooraa wayitti cinqii mee namarraa yoo siqi jaalonneen kophaa isii jechuun. Kanneen algaan algaan takkatti 800 kan nyaanni isii kan biyaansi halkan halkanirra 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 dhufe 2000 2000 kafalaan ture wallaahi. Hay. Mee dhiisi. Yoo namni biraallee beekama fedhe namni maraattu inni xiqqoo namni aqlii qabu. Namni namni xiqqishollee aqlii qabu wayiin jiraami namni waa wayii beeku aqlii. Aqlii ma wayii xiqqashuma xiqqashu misqaala zarra namni kana qabullee sila waa wayiin dagaxlee yaadu wanni si dagachiisa naan galleen. Maal ani beeku wallaahi hin turtee isiin akka sila nutti galata hunda goonee fi san hunda wallaalte. Haa jamulaa dhiisee jira bara jechuun duran dubbannee dubbitu nama ammallee warra nama tuttuqantu jira beektaa. Warra ammallee warra dura biyyaa baaftan biyyaa baaftan gara biyyaa gashaa kan akkana godhaa fi warra jira sanumaaf xiqqoosi. Jiraami akka waan namni waa wahii yookaan walumaa gala hojiin namaa tun guutuun shira namaa shira namaa fakkaatu jira bara. Warri gaaf sanatti aanee isii miidhamtee fuudha sun amma mee isii yaabadattee isii wajji amma kun obboleettiin isii agartee jirti maal akka taate maa godhaniif. Walumaa gala dhugaa arguun osoo akkasiin osoo akkasiin usamee rakkoo ka rakkoo qabu silaa Mariyamin na bara. Jattii nagayaa wallaahi billaahi nagahaan damooza rabbi kafaltu biraa baasanii yoo halkan guyyaa sadii waan nyaannettu ajaa'iba. Ay, Maryam bara ka'ii waa nyaadhu live irraa ka'ii waa nyaadhu kadhatti wallaahi laziim. Live kanarraa bu'iitti kootti mee waa nyaadhu tokko live irra deebi live illee akka irra teettee naasin. Biyyaansi sa'aatii 2 haasa jettiin. Sa'aatii 2 yoo ta'e sa'a takka walakkaa sa'a 2 bakka. Achi booda mee ka'ii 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 waa nyaadhu. Ay, ay cubbuu ay safuu ay safuu ay safuu. Wallaahi wanta akka hin gargaarina. Maal gargaarareen? Gargaaramteerti yaa. Waa ibsa. Assalaamu alaikum. Balaan teessan nama nan qattuu bar. Jirtaa nagaa qabdaa? Nagaa galata rabbii. Balaa maal qabna moo? Wallaahi rabbi jazaa teessan osoo ji'an geessin deebiseemi. Yaa wallaahi. Ani gaafa sus waan beekuu fi bar in yaadattaani faati fidaa jedhee si lolee gaafa si wal lole yaadattaani. Beeka wallaahi hin beeka sirriitti. Wallaahi jazaan sun marti amma kana taatee argee aaree amma ammoo Waan wayii arguun bareedaadha bara. bareedaadha. Ani galgala wallaahi akka waan hojii kiyya taatee jala taa'ee dhageeffadhe beektaa? Garana qaban daddaban garana qaban daddaban ibsaan wallaahi baay'ee natti tole ana. Akka waan dalagaa tiyya taate maaliif waan biyyaa san anatu beeka nama biraa irra isintu keessa dabre. Yaa. Hadda ammoo too osoo jiran gahin wallaahi huccuu firiijii irra keettee na shamsitee itteen bar guyyaa sadiitti mucattiin bar gadi baatee laayivii waan hunda ofirraa haasoyte ta bira turte sun. Miskiina rabbi. Ana ammoo garaa na nyaatte dhugumaan osoo biyya galtee wayyuufi. Maal gootaree erga amma afaan hin beektu mucattiin tun dalagachuu hin dandeettu barachetti. No, bar duraa jennee jirra. Fakkeenya irratti nama kan akka nuti gaafuma siyaasii asii deemtu maal jennee hin beekta? Yoo onnee qulqulluun dalagatte fakkeenyaaf ijoollee Oromoo hojii haasofti mana uffataa hojjetti waan anillee gaafa suuqa san suuqa kanaayyuu hin banne waan suuqa kana hin banna jennee hojjenna gama gama ollaanii teennee ji'a mindaa ta'e qarshii 1000 yookaan 2000 galee akkamumatti namni namni keenya Oromoo bira dalagaa. Akkamitti Oromoo bira dalaga namni keenya Oromoo bira akkamitti dalaga jedha. Hin beekne akkasii mana arabaan hojjan. Hin dandeettu mana arabaa hojjan. Mucattiin takka beektaa ijoollee teenna asallaa na fakkaattiin intala arsiiti hin qarqaara wayita jettu galgala jala deemanii waan biraa jechaa jedhaa turan. Wallaahi argaa ture ani bakka ani namuma keenna maaluma gootame hin gaa. Jalaa bu'ee dhufe. Abbaan fedhe wallaahi aziim abbaan fedhe osoo gargaare galanni hin jiru isii bara. Oqsin billah. Ijoolleen leen akka jette balaa nutti fiddaa minaamin ja'anii ture ijoolleen. Nama namni miimoorii sammuu keessa kaayee akkatti ajaju akka taa'ee akkan akkas godhe akka godhu hin danda'amu si galee. Namni yoo xiqqoma isiitti yaade irra wayyaadha. Amma isii namni isa kan ijoollee warraati. Ijoollee warraattu balleesse. Yoo namni agartee waan namni tokko ka'ii nama hin yaadne hin ta'u. Hin ta'u wallaahi. Maal godhanii itti maal godhamme akka isiin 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 agartachuu maal isii barbaachisama. Formaanni isiin galtu jirtu biyya san keessatti mana arabaa hojjechuu hin dandeessu. Mana arabaa hojjechuuf viizaan isii viiz wannoodha. Maa fiizaan rakkoo hin qabu hin dalagama san kasanii rakkoo miti garuu iyyuu ala ala osoo hojjechuu hin dandeessu because namni keenya kan raabatu hin jiru waan ta'eef. Hin jiru ee. Raabatu hin jiru. Nama safee akkas ta'e nam tokko irraan bitu. Wanni carraa sii qabdu biyya galtee biyya irraan taalibaan karaa Sumaalee deebitee achi taa'u jitta isiin osoo waa nyaattee waa dhugdee qofa jireenya isiin. Uf jijjiiruu hin dandeessu waan ta'eef. Nama akkasiitii miti namni hagas gorfame. Waan isii Yoo ofirraa hayxee yoo viizaa kana hayxee manuma arabaa yoo qaxaramte yoo irraa dalaganii warri arabaa kun. Maal maal jechuun fiizaa qabaachuun isii isii boonsa malee maal balleessa? Maa arabni fiizaa maal irraa godhama? Fakkeenyaaf Viizaa warra dalagsiisaniif malee hin fudhatanii bar jarri warra afaan hin beekne kana yoo ofii isaaniiti irraa hin dalagsiisin ishin jedhan. Kontiraata waggaa 2 yoo irraa hin dalagsiisin. Kontiraata amma isin osoo fiizaa kana qabdu kontiraata galuun hanga tokko baay'ee ulfaata. Kontiraata illee galtee olii galle arabni qalbiin beeku biyya buusa yookaan ofirraa kaansal godha si galee. Isiin akkanumatti kama fiizaa kanaati. Amma isiin wanti ta'uu dandeettu ani sitti himu. Wanni isiin godhuu dandeettu. Mataa ofii qaqqabattee sammuu isii gadi qabattee mana warra Abashaa warra Abashaan jedhanii kun warra hotee wannoo fuudhanii siree fuudhanii qulqullina manaamina dalagu. Amma isii dhaaka ta'u sanbichaa bakka. Maa kolfita? Wallaahi warra Habashaa bira galtee warra kunoo siree kireessu maal jedhu warra hojjettoota manaa barbaadu kana bira hojjechuudha bakka mataa isii gadi qabattee maa kolfitan qooyi. Dubaayitti moo sila? Wallaahi Dubaayitti ee. Osoo sanuu dalagattee. Maal taate wallaahi birrii kumaa yoo san dalagatte hin wayyaaf moo biyya deebi'uu wayyaaf maal jettan isin mee warri koomentii maa kolfitan? Ani biyya Itoophiyaa sanirraa birrii Dubaayii 500n dalagattee. Bakka walii gallaami anaaf si akkas taanaan wallaahi warra Itoophiyaa biratti jechuun mataa isii gadi qabattee yookaan warra Sumaalee biratti mataa isii gadi qabattee maal wallaahi dhugaa jedhe ani karaa isii baasu itti amma biyyatti deebi'uun hin fayyadu mucattii tana dhugumaa itti xaartanii bar amma ati afaaniin jetta malee wallaahi garaa isin nyaatti hunda caalaa warra hadha maal taate abdii ambaatu yoo rakkatan siin jedhan namaati hin dandeenye san si jechuun bar nama kiisii namaa namaa kafalu.